Ashama akkam jirtu hordoftoota OBN yeroo garaa garaatti egaa qophiin waliiniitiin dhimmoota garaa garaa irratti mari'ataa turreerra. Har'a immoo bu'aa bayii hedduu kan dabarsan Itoophiyaa keessatti nagaan akka dhufu Oromoon immoo waan guddummaa isaa madaalu akka argatuuf yeroo baay'ee miidiyaa garaa garaa irratti dubbataa turan. Har'a isaa waliin turtii taasifne. Keessummaan keenya har'a Hajii Abdul Qaadir jedhama. Haga xumuraatti nu waliin turaasiniin jenna. Ayyamamoo ta'uu keessaniif ulfaadha. Ulfaadhaa galatooma isin jedha. TPLF badiin uummata Itoophiyaa keessumaa uummata Oromoo irratti raawwatame maal yaadattu san keessa? Ani xiqqaa ta'ee umrii kiyya waggaa 14 1983 hanga 89tti aarsaa uummanni kenna uummanni Arsii Baalee keessa jiru. Tuulamni Baalee keessa jiru. Nama 4 maqaa si kaasa jechuudha. Magaalaa Gaafraa ganda Odaa Caffootti mana amantaa muslimaa keessatti guyyaa Ramadaanaa galgala lulluuqii irratti ilmaan abbaa tokko sheekota Sheek Kadiirii fi Sheek Jeeyilaan ka jedhan ka ilmaan isaanii battaananii biyya alaatti biyya keessatti gaafsan irraa badan rasaasan masgida keessa seenanii harcaasanii reeffa isaanii haati yeroo ijoollee sanii sheekota sanii awwaalaaf deeman hanga irraa kan yaadadhu haadha kayyee wajjin boo'ee san dhage kan ilmaan kiyyaa kun godaansamoo du'a kan jette ilmaan haadha tokko ka abbaa tokko mana amantaa keessa seenanii ajjeesu jechuudha. TPLF sababni ajjeesu isaanii an Oromoo ati wayyaane jechuudha wanni biraa tokko hin jiru falmaan biraa isaanii qawwee qabatee isaanii hin falmine jechuudha. Namni abbaan amantaa mana amantaa keessaa yoon falmu jiru. Akkuma san nama yeroo waaqoo qonnaan bultoota Baalee lolaa ture Ahmad Fatoo nama beekamaa goota mana seenanii haadha warraa isaa irratti siree isaa irratti rasaasa rukutanii reeffa isaa gatanii biraa deemanii jechuudha. Kanaaf nama Tuulamaa Tasammaa Badhaadhaa nama jedhamu Ortodoksii ani Oromoodha waan wayyaanen jettuun fudhadhu jecha callan halkan sa'a 8tti mana isaa seenanii ganda Sabbaajjaa aanaa Agaafraa keessatti rasaasan cicciranii osoo inni itti warwaatu an Oromoodhaan an ajjeesan Oromoo ajjeesuu biyya kana dhufne jedhanii ajjeesanii deemtanii dokumartanii gootanii ragaadhaan qabeennan ijoollee abbaan sun raaduu isin bira sin geessuu danda'a jechuudha. Akkuma san goota keenya beekamaa kan yeroo wayyaanee yeroo dargii waggaa 17 huura ture Jamaal Roobalee maqaan qabsoo guutamaa hawaasa dalloo keessatti hanga gaafa isa hajjeeftu Eltiraa fi wayyaan illee hin rafne jechuudha. Gaafa guutamaa hawaasa du'e halkaniif guyyaa hirribni isaan qabate jechuudha. Akkuma san goota keenya Nadhii Gammadaa hidhamee tana buuteen isaa garraan argame jechuudha. Warra kana wajjin gumaa qabna jechuudha. Ammas Baqqalaa Dawaanoo dhalataa Sheedamaa nama beekamaa isallee akkasumatti ajjeesan jechuudha. Qeerroof qarree dabalatee. Qeerroof qarree kan hisaabnee kan herregne keessan baane. Dhiifama wajjin jara kana wajjin Itoophiyaa illee hin araaramtu. Ummata Tigraay wajjin rakkoo hin qabnu. Ummanni Tigraay akkuma ummata kana akkuma qe'ee kana dhumaa ajjeefamaa ture jechuudha. Har'allee ajjeesisaa turte jechuudha. Sirni hattoonni TPLF tahannu malee hin jiraannu itti eegate. Ergamtuun baandaa jechuudha. Ummata keenya akkanatti ajjeesaa turte jechuudha. Keessumattu kan Tuulama keessatti ta'e, kan Wallagga keessatti ta'e, kan Jimma keessatti ta'e, kan ijoollee Harargee gaara mul'ataa keessatti isin irratti raawwatte seenaan kun barraa'uu qaba jechuudha. Seenaan hin jirre ani kitaaba hin jirre walitti qabanii guyyaa cufa eebbisaa wal hin ta'ini seenaan wayyaaneen madaa ummata Oromoo ummata Itoophiyaa Tigraayin keessatti dalayde naannoo Amaaraa keessatti dalayde naannoo Dabbuuf keessatti dalayde kuni barreeffamuu qaba jechuudha. Galma keessa taa'uu qaba seenaan wayyaaneen ummata Itoophiyaa irratti dalayde jechuudha. Arras
warra Itoophiyaa diiguuf deemu kan akka Iltiraa, kan akka Ijipti jechuudha. Gibsiin ergama isii qabattee biyya keessas magaalaa keenya keessas taa'ee warroonni baran deddeebi'anii qayyatanii isaanitti heerumuuf aruusa godhachuuf qophaa'an hin jira jechuudha. Deemanii balasii waliin achitti nyaatanii walumaan dhuman malee biyya kana gonkumaa fuulallee itti hin deeffattu jechuudha. TPLF 83 aangoo qabachuu booda yeroo itti sabaaf sablammoota biyya kanaa gidduutti garaagarummaan jibbi waladheessuun wal tuffachuun itti ol ka'ee mul'ate jedhaniiti kan kaasan. Sabaaf sablammoota kaan qofaa yoo osoo hin taane Oromoo keessatti yeroo itti Oromoon cabsuuf isa tokko ofitti qabanii isa tokko ofirraa qabanii saboota biraas walitti buusuun tureera waan jedhu hawaasnis yeroo garaagaraatti kaasa. Suni agam Oromoo cabse, agam Oromoo salphise, agam Oromoo xiqqeesse qoqqooddiin isaan sabaan, gandaan, naannoodhaan sabaan isaan raawwachaa turan. Dhukkubni Itoophiyaatti ergame TPLF waagii Rabbi fide qorsaan faranjiin waan barattee nurraa dhowwarte jechuudha. Kan midhaanii. Dhukkuba TPLF fiddee ummata Itoophiyaa Oromoo callaa osoo hin ta'in ummata Itoophiyaa mandaraan qe'een jilbaan warroota hin qabsoofnanii hura deemanii achitti adda qooddashin. Warroota isii wajjin hooggananillee takka abbaan duulaa Oromoo miti Tigree jecha, takka Kumaa Dammaqsaa Oromoo miti jecha, takka Hasan Ali Somaaleedha jecha, takka Harargeen Oromoo miti jecha, takka Arsiin Oromoo miti jecha, takka Wallagga Oromoo miti jecha, takka Jimma Oromoo miti jecha, takka Shawaan Oromoo miti jecha, akka waan isiin Oromoo taate waggaa 27 ilmaan Oromoo hedduutti waagii afuuftee deemte jechuudha. Oromoonis Itoophiyaanis waagii wayyaaneen biyya keessatti gadhiiftee deemte kana jalaa bahe sammuu isaa qulqulleesse yeroo hate callaa inee Itoophiyaanin jechuu osoo hin ta'in yeroo waa balleesse callaa ani Itoophiyaadha jechuu jalaa bahe Itoophiyummatti amanee ka Amaaraa Amaarummaa isaatti amanee ka Oromoo Oromummaa isaatti amanee baandiraa wal jibbiinsaa osoo hin ta'in maqaa sabaa kana baandiraa jaalalaa bareeduma jaalalaa Oromoon aadaa akkamii qaba, Amaarri aadaa akkamii qaba, Tigreen aadaa akkamii qaba, Guraageen aadaa akkamii qaba jedhee waagii nutti raccaatee deemte yookiin kaansarii uummata Itoophiyaa keessa keessa jechuudha. TPLF jechuun kaansarii Itoophiyaati jechuudha. Kaansarii Itoophiyaa ta'uu ragaan mooyyalee hanga Maqalee torbaan diisiin ni gaafatu jechuudha. Murni gabaabaan TPLF ni ijaarame kan saamichaaf biyya kana dhufe kan ummata kana diiguuf dhufe kan Itoophiyaa diiguuf dhufe har'allee gunnuunfatte araara addunyaan keessa teettee walii Saawuz Afrikaatti walii galan diigde biyya kana balleessinu malee nu binnu malee nu jiraannu malee ani du'e sardoon hin marginarra hin jette san taate har'allee biyya kana jeequudhaaf gunnuunfattee kaati. Gaafa aangoo dhabanii lakkii waggaan 27 biyya kana bulchuun isiniif gaadha jedhee cunqurfamneerraa miidhamneerraa dhiibamneerraa cabuun nu gaa jedhee uummanni Itoophiyaa fincilee aangoo irraa isaan buusu adeemsuma ittiin aangootti dhufan sana lakkii ana malee waan jedhu waggoota 8 darban kan ammoo waraana eegalan diddaa eegalan heeraa fi seera biyya kanaa cabsanii Itoophiyaas cabsuudhaaf Oromoos bakka kaleessaatti deebisuuf maqaa balleessutti duulaniiru. Maal akeekni isaanii? Isiin mootummaan akka amma qabate ka biyya ijaaru kun ka misooma bareechu kun akkuma isii hataa hannanaan hin gahuu jettee takka hin taati. Isiin jijjiirama biyya kana keessatti hin barbaaddu jechuudha. Fakkeenyaaf jaarsi amma isiin jala deemtu maqaa kaasuun ka uummata Iltiraa gabroomse Isaayyaas Afwerqii kun jechuudha. Shinti beetii Haile Sillaasee dargiin ijaaree gammaan jijjiirra jechuudha. Jijjiirama waan hin barbaanneef isiin waggaa 8 mul'ate jechuudha yoo jiraatte. Maaliif? Akka gaafa dargii irraa fuute osoma hattu bira tartee biyya kana hataa turte jechuudha. Hattuuni qalbiin isii yoomuun bilisoomtu jechuudha. Jarri kuni jara dhiiga namaa baratan
nama biyya kana keessatti ajjeesan kee hooggantoota warra amma aangootti dhufan kana akka laaftutti dhufanii miti beeke. Ajjeesuudhaaf isaan taargaa qopheeffatanii turan. Akka reefis hin jedhe Oromoon hin mootu dharaafuu dhumarratti hin dhabdu haqaafuu. Haqaaf rabbi nuu kenne jechuudha. Waggaa baay'ee obsinee, waggaa baay'ee tumamnee, waggaa baay'ee hidhamnee, waggaa baay'ee jibbamnee. Jibba amma Itoophiyaa jibban kana ummanni Oromoo kun gara aangootti yoo dhufe biyyin guddatti jedhan. Keessi Oromoo jibbuu fakkaatti malee jarri kun ergamtuu baandaati gaafuma sanu. Akki Oromoon aangootti dhufne beekaa Oromoo ajjeesuun Guutamaa was beekaa Oromooti. Nadhii Gammadaa beekaa Oromooti. Baqqalaa Dawaanoo beekaa Oromooti. Warroonni amma maqaan dhayin ka gaarri mul'ataa laakka'uu danda'u jira. Ka gaarri Amboo laakka'uu jira. Gaarri Cillamoo achi darbite. Ka gaarri biyya Jimmaa keessatti ajjeesantu jira. Ka biyya Amboo keessatti ajjeesantu jira. Ka naannoo Somaalee keessatti beekan jira Somaalee keessa. Beekan jira Affaarin keessa. Beekan jira Dabbuuf keessa. Boorana keessa jira. Gujii keessa jira. Wanni isaan kana ajjeesanii fi jibbaa ummanni kun gara aangootti yoo dhufe Itoophiyaan hin guddate. Jarri kun bara ilmaan baandati. Warri yeroo Xaaliyaanii harkisee baandaa biyya kana fide jara kana. Ilmaan jara saniiti. Bilisummaan ummanni Itoophiyaa bahee har'aa misoomni isaa Baaletti, naannoo Amaaraatti, Bahardaaritti, naannoo Sumaalee, Jijjigatti, naannoo Sidaamaa, Hawaasatti deemu kuni Elteraallee akka ga'u barbaanna. Elteraa keessaa ani gosa qaba. Ani gosti kiyya Oromoo keessatti barreentu. Booranaa barreentu mi? Elteraa keessatti an gosa qaba. Oromoon Elteraa keessa jira. Akka inni bilisoomuu barbaanna. Gabrummaa keessa jira uummanni sun. Gabrummaa kan gabroomse nama mana fincaanii Dargii Haile Sillaaseen ijaaree agarraan jijjiiree waggaa 40 37 40 keessa jiru kana keessatti hin jijjiirame jechuudha. Nama yaada kanaan yaadu biyya kanaa nagaa kennettee waati karaftu taate dogongora. Walitti hidhata qabu waan ta'eef. Itoophiyaa isinii dhaama. Oromiyaa isinii dhaama. Naannoo Amaaraa isinii dhaama. Ummata Tigraay isinii dhaama. Warra mana fincaanii waggaa 37 jijjiirin jijjiirama fidattanii harka ittiin kennatina. Sirna biyya kanaa keessatti naannoo 4 callatu mootummaa ture. Naannoon biraa guddifachaa ture jechuudha. Ummanni bal'aan Oromoo kuni muummee ministeera Dr. Abiy Ahmedin badhaafamaa addunyaa badhaasa rabbi Oromoo fi Itoophiyaa kenne. Gaafa inni aangoo dhufu Itoophiyaa keessa guddifachaan hin jiru. Martuu Itoophiyaadha jedhe warra maskooti ilaalu warra barandaa teessisan cufa balballi Itoophiyaa bana osseena koottaa waliin hojjanna. Warri waliin hanna jedhe hanna isaa hatee galee hanna nyaachuu dadhabee ka harka fudhate nyaachuu dadhabee godatti galee du'aa jedhe. Hattuu yoomu yoo harka muran jedhe Oromoon murqicha socho'aa jedhe. Murqicha jechuun yoo asitti irraa muran kana socho'aa jechuudha. Cita isaa socho'a akka namni afaan loqoddi naannoo waan jiruufi kanaaf ani kana uummata keenya kadhaamu haa tokkoomnu haa misoomnu haa jabaannu diina waloo kenna. Diinni waloo kenna eenyu? Egypt, Elteraa, ergamtoota Egyptii fi Elteraa wayyaane TPLF jechuudha. Garee Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin kan hoogganamtu jechuudha. Kanaaf inni magaalaa keessa taa'ee jara san eeggatullee ka jara wajjin hatu turullee akkuma qayyattetti heerumaaf akkasuma barandaa hafta malee ol deeffadhu harka kan kee gabaabsadhu misooma bira dhaabadhu mootummaa Itoophiyaa ka sabaaf sablammii lubbuu nama qabu osoo hin ta'in bineensota mukaallee mirga isaa eege gabbuutee diinshoo laaluu dandeetta. Tullu Diimtuu dhaquu ilaaltuu dandeetta. Sohumariin dhaquu ilaaluu dandeetta. Gorgoraa dhaqxee ilaaluu dandeetta naannoo Amaaraa. Affaar dhaqxee ilaaluu dandeetta. Jijjigaa dhaqxee ilaaluu dandeetta. Bahardaar dhaqxee ilaaluu dandeetta. Waan mootummaan kun dalagaa jiru mootummaa misoomayaa. Mootummaa misoomaa afaanii kan gabaasa sobaa kan gaafa wayyaanee osoo hin ta'in ka Itoophiyaa Awurooppaa fakkeesse. Wanni yeroo dhiyoodhaas mul'ate immoo warrumti kaleessa diina waliin jedhan finxaaleeyyii Amaaraa dabalatee asii kan maqaa Oromootiin qabsaa'u dabalatee TPLF dabalatee Eertiraa dabalatee walitti hidhatanii biyya kana balleessuudhaaf
hiriiranii walii galteeni yeroon isaan itti uummatan jira. Isa kanaan gufuu sirna kanaadhaan. Chama yako napatia maziwa kuliko matiti ya mama yako jedha warri Kenya. Sirni kan kee aanan mucha haatetii irra bu'aa qabaa jedhe. Jomo Kenyatta jedhe jechuudha. Abbaan Uhuru Kenyatta. Gaafa Ingiliziin gabrummaa jalaa bahu ummata isaa walitti qabate gosa akkunu 83 qabna isaan 42 qabu jechuudha. Kana walitti qabate eega gabrummaa Ingiliz jalaa baane sirni amma harkaa qabnu kuni aanan mucha haatetii irra siif jabaadha. Warra kana diiguuf kuni nuun tahu dachaanee hanna biyya kana diigna biyya tana godaansifna biyya qamadii liqeeffachuu didde tana qamadii liqeeffachiifna biyya kadhachuu didde tana kadhachuu goona nama tokko ta'e kana diigna guyyaa cufa ajandaa bar yoo fedhani muummeen ministeeraa keenya ka addunyaan badhaafte inni biyya keessa taa'e addunyaan hin badhaafti bar inni biyya keessa taa'e Oromiyaa diigoodha naannoo diigoodha biyya ambaatiyyuu badhaafte bar noobeelii badhaafte kenniteef ka ijaan waliin agarru jechuudha. Ka ambi faarse maaltu faarsu si dhowwesi ambuusii faarseera bar ambi Itoophiyaa hidhee faarse bar. Gara kennatti barbaadu warri kun. Wanni isaan barbaadu jirtu ergamtuu jara amma maqaa si dha'e kanaati. Ergamtuu Isaayyaas ergamtuu Ijipti. Biyya diiguudha kaayoon isaanii bes. Dantaan uummata Amaaraa dantaa Oromootiin latta ta'uu hin danda'u. Dantaan uummata Tigraay dantaa Oromootiin ta'uu hin danda'u. Dantaan uummata Oromoollee dantaa jara kanaa malee ta'uu hin danda'u. Dantaan uummata Somaaleellee dantaa keenya malee ta'uu hin danda'u. Dantaa waloo qabna malee dantaa addaatiin ka deemu akka biyyi deemu sun naa ol deemee achitti bulchuu danda'a. Inni TPLF gaafa waggaa 27 bulche gaafa aangoonis jiru dantaa Tigraay kan laalin balasii nyaachuu irraan baane waan biraadhis warshaa balasii hin dhaabneef achitti dhaqe biyya faranjii warshaa balasii jira. Arra eega aangoo irraa bu'e dantaa uummata Tigraay eega jechuun dogongora hamaadha jechuudha. Darbee kan Itoophiyaa. Dantaa Itoophiyaa sin eegne dantaa uummata Tigraay eegne murna gabaabaa wal ijaaree maafiyaa guruppiin jechuudha. Guruppiin hattu mooyyelees ka maqalee osoo hatu. Maqaleetti hin dhiifne biyya alaatti mana ijaarate ijoollee isaa barsiifataa ammallee uummata Tigraay daa'imman Tigraay jaartii Tigraay jaarsa Tigraay kanneen fixuudhaaf ibidda gabbaasee fixuudhaaf waliigaltee addunyaan isaa kabajellee kabaja isaa eeganillee wanni waggaa lama inni nuun duulaa ture suni humna biraatii miti bar waan as keessaa saamee galee ni bar. Marti isaanii tokko yaaduma tokko qabu yaadni isaan biyya kanaaf ta'an tokko hin jiru. Ani kadhaamu uummata keenya waan irra nu jibban malee waan irra wal jibbinu osoo dhiifne waan irra wal jibbinu hin qabnu waan ta'eef. Oromoon waan isaa malu biyya kana keessatti argachuu qabaa kan jedhuuf waggaa baay'ee qabsoon abaa'os kan eegale qabsoon Oromoo waggaa 150 duraa isa kan. Har'a immoo deebinee ofuma keenya immoo Oromoon yeroo itti madaa mogolee walitti ta'aa jirutu jira. Wal xiqqeessuun, wal cabsuun, teessoo wal jala harkisuun jira. Kan Oromoo kana maal jenna? Anormaa yoo kana jenna. Dubbii kan naa qabeeffadhe. Hininiqiin lafa giraabaati wal arrabaaf warra kitaabaati. Hininiqiin lafa gooddaa wal arraba kitaaba dhogga. Muka murtuu muyni ardii guute maaluma siiboo ana sodute. Oromoo baha, Oromoo dhiha. Muka murtuu muyni ardii guute maaluma siiboo ana soduuteen tun tana. Angoo argatte jabeeffadhu. Ani isa huura keessa deemu waan deemuuf hin beeku. Gaafa duraa abaluu angeessine jenneen deemne hin kaane Oromoo martu Oromoo angeessine jennee kenne. Sabni biraa baala gizeedha nu baala gizee miti. Wanni Oromoo marti amanuu qabu. Nu warra biyya bulchuuf waliin bulchuuf dhufne warra duraanuu ala dhaabbatu. Oseensifnee waliin bulchine malee baala gizee nutti dhufullee hin jiru gizee nurra dabrullee hin jiru. Baala gizee miti wanni baala gizee eeggate wanni baala gizee dhufee bulchuu barbaadu dogoggora kan keeteedhaan. Ani amma ijoollee Oromootti huura jira mootummaan loloo jedhan ani sheemiin na dhagahama. Maqaa Oromootti baasanii alatti gabbaasan natti fakkaata malee maal goota jechuun nama wayittu foon qalate. Foon qalatee inni sareen kam inni guddise waa tii jedhee gaffiigee inni fiinanii sareen osseentee yoo inni deemu sareen maa isaa dutti. Hara sareen maal taatee jennaani idaa sareen foon taate. Akka san Abiyyi akka hin goone jedhan. Wanni Abiyyi angoo rabbi harka buusetan itti waccanii nu harkaa baatee warra yaadu jira jechuudha. Ammatti maaltu fa'a? Oromoodha sirni kun ka Oromooti. Sirni kun ka Oromoo ta'uun reefi dubbadheeraan.
sirni mucha aanaa mucha haatitii irra bu'aa sii qabaa jedhaniira Oromoo martuu haa dhaga'u. Muummeen ministeera paartii badhaadhinaa liqaawwan Oromoodha. Sirni kun ka Oromooti moo Oromooti miti? Ka Amaaraatti moo ka Amaaraatti miti? Sirni kun ka Somaaleeti. Oromoon abbummaan akka gindii guddina isaatiin qabate sirni kun ka qoodinsa maraati jechuudha. Kanam tokkoon holle sirna Oromoon kun waan nutti kennan kana akka TPLF kaleessan hannee zarafnee kijibnee gabaasa sobaa gabaafnee akka biyya kana hin kuffifne jechuudha. Biyyi kun kufte jechuun Oromoon kufte jechuun Itoophiyaan kufte jechuudha. Itoophiyaan kufte jechuun Oromoon kufte jechuudha. Oromoon sirna isaa kana ulee tahee galii irratti ijoollee makkalaakaa hirmaattu keessatti, ijoollee barnoota hirmaattu keessatti, ijoollee daldala hirmaattu keessatti Oromoon utubaa biyya kanaa waan ta'eef sirna kana keessa jabaatuu qaba jechuudha. Jabaatinsa nama dhiiboo osoo hin taane jabaatinsa ummata ijaaree fakkeenya Afrikaa tahee fakkeenya addunyaa ta'uun ummanni bal'aan miliyoona 50 hanga 60 gahu kun ulfinaan biyya kana kabajuu qaba jedhaan. Dhumarratti humnoonni siyaasaa garaagaraa fedhii dhuunfaa yookaan aangoo isaanii sababeeffachuun biyya jeequmsatti oofuu barbaadu. Oromoo fi saboonni Itoophiyaa immoo maal gochuu qabu? Maaltu isaan irraa eegama? Ummata Itoophiyaatii fi ummanni Oromoo dhaamsan isaanii dhaamu. Waan waliin dhabne arganneerra. Wanni waliin dhabne aangoodha. Ummanni Itoophiyaa martuu aangoo argateera. Waan irra nu jibban jabeeffachuu qabna dhamma. Wanni irra nu jibban akka ummata Oromoos akka ummata Amaaraas sabaaf sablammii maqaan dhayin mara. Biyyi tun biyya sadarkaa guddinaa jabaaf bareedumarra jirtu jechuudha. Ijji addunyaa tanaa biyya guddatte martin jaalatu jechuudha. Warra jibbusan wajjin akka Itoophiyaan jibbine. Warra jibbusan wajjin mucha aana mucha haadha keessanii akka gadi hin jiksine. Biyya keessan akka hin dhangalaafne dhaamsaanis ni qabu jechuudha. Daldalaanis daldaltoonnis barataanis barsiisanis hojjettoonni mootummaas sheekiinis qeeysinis abbaan gadaas biyya kana kaabinee callaan kennina. Biyyi tun kenna mara. Rakkoo biyya kana keessa uume kaabinee maal jettin jedhina. Eeruu argitaniin, qaawwaa argitaniin itti siqaa itti hima. Rakkoon kun dhufaa jira. Rakkoon kun nu dhaqqabaa jira. Biyyi tun nu qabattee kufti. Biyyi Doktor Abiyyi qabattee hin kuftu bara. Biyyi Shimallis Abdiisaa qabattee hin kuftu. Nu mara qabattee kufti jechuudha. Yoo kufaatiin dhufte. Yoo kufaatiin dhufte nu mara qabattee dhufte. Ani kan beeku kan manguddoo jalaa dhagaye biyyi teennan kuftu nama isii kuffisuu deebuuf kufa malee. Dhibbaan dhibba jala mureessitti hima jechuudha. Ka jaalate hin fudhadhu. Ka jibbite dunuunfadhu. Tokko tokko kan isitti himu biyyi keenna hin milkoofti, hin tarkaanfatti, hin tolti. Toliinsa baalee buutee ilaaluu dandeetta jechuudha. Waan gadamsi diinshoo keessa jiru jechuudha. Kanaaf ani gara kiyyaan jabaadhaa biyya haa ijaarru. Utubaan biyya kanaa sirna kana haa jabeessinu sirna badhaadhinaa kana. Sirna hidhaa baasu osoo hin kolaasin. Sirna wallaalaa barsiise. Sirna jijjiirama magaalota keenya jijjiire. Sirna qonnaan bulaa keenya kabaadiyaa jijjiire. Qamadii biyyaan baatii kadhannu nurraa hambise. Sirna ummata barandaa dhaabatee caqafatu. Osseensise kana nurraa nu jabeessaa haa jabeessinu isinin jedhaa. Ani gara kiyyaan dhaamsi kiyya kanuma haa tokkoomnu tokkummaa jedhe warqeen. Tokkummaan tun ta'uu Oromoo caalaa tokkummaa Itoophiyaa. Tokkummaa sabaaf sablammii. Tokkummaa Musliimaaf Kiristaanaa. Tokkummaa Peenteef waaqeffataa. Tokkummaa diqqaaf guddaa. Warra kiisii waan qabne warra beelan du'u mootummaatti hin eegina. Abbaan qabeenyaa gargaaraa. Waa'ee galii mootummaa irratti kan dubbadhu. Galii irratti herrega keessan qabadhaa. Biyya namaatti ollama kana Keeniyaa isin dhayitan. Maraata wayii yoo ati makiinaa dhaabana jala ayaam taaksii payaasin jedha. An nama taaksii kafalu. Biyya keenya irratti namni yoo fayyaa dhabe an nama taaksii hin kafalle jedha jechuudha. Ani taaksii hin kafalu irraa gara taaksii kafalutti haa siqnu. Gibirri guddate olola diinni biyya keessa kaa'e jechuudha. Gibirri guddateera. Maalii ta'eera? Kanaa miti. Gibira inni investimentii qorqoorroo qabdu ganaan malleessitti guddata. Inni investimentii fuutee hojjettu hisaaba herrega kan kee qabadhu
herrega kan kee dhiyeeffadhu mootummaan herrega malee sirraa mudhatu jechuudha. Akkanumaan namni guyyaa teepha arge halkan bofa arga manaa bani san hin ta'iniiti qajeela herrega keessan qabadhu gibira mootummaa kafalaa yoo fayyaa dhabdanis yoo dhuydanis yoo qamaatanillee ayaam taaksii fe'aa jedha akka biyyaan baarte biyya keessan jaaladha gibira kafaluun biyyi ni bakeeku na jalaa si keewwatteedhaan nama taaksii kafaleedha biyya tiyyaaf kafalee qabsaa'ee jechuu arga qabsoo keessatti tokko waan ta'eefi kanarratti illee jabaadhaa olola amma gibirri guddate mootummaan gibira guddisee dhagaa hin jirre walitti guurtanii boolla guuttachuu deemtan kana dhagaan kunillee walitti isin hin qabamu mootummaadhaa gibira kaffalaa mootummaa tajaajila eega gibira kafaltanii tajaajila barbaaddan gaafadhaa hojjadhaa wal jabeessaa tokkoomaa Itoophiyaa tokkoomsaa Oromiyaa jabeessaa utubaa biyyaa jabeessaa sirna keessan ka badhaadhinaa jabeessaa waggaa 5 booda sirna badhaadhina caalu yoo qabaattan tarsiimoodhaan fidadhaa mootummaa waliin taa'aa barcumaatiin haasaa inni qawwee qabattee huura keessa deemtullee yoo Oromoo taate an Oromoon hin deema jedhee waan itti namaniif takkallee gabbee dubbadheen beeku ebaluu akkasii yoo maxxishee dubbadheen beeku Oromoon hin deemu yoo ka Oromoo taate dogoggortee gabbaatu taate welcome deebi gara manaatti buleessa keeti Shimallis buleessa kan keeti Dr. Abiyyi buleessa kan keeti Biraanuu Juullaa buleessa kan keeti taa'ii wajjin mari'adhu kottu ta'uu waliin ilmaa mardaasaa ka qilleensaa kan keeti waan ta'eef kottu waliin mari'adhu waliin hiikadha yoo Oromoo ta'uun kan kee dhugaa ka ta'u taate kanaafi akkuma Dr. Abiyyi jedhe guyyaa tokko akkuma Abbaay malkaa keessa deemte malee huura keessa deemte homaan fiddu waggaa 1000 isan tunsiin ta'ini yoo ilma Oromoo taate gali jedha inni naannoo Amaarallee yoo ka Oromoo dhugaaf Amaaraa qoqomtu taate ti'aanaan muummee ministeera keenna pirezidaantiin Itoophiyaa federaalaa dimokiraasaa naannoo Amaaraa waan ta'eef kottu waliin mari'adhu biyya tee misoomsi karaan haa bahu hospitaalli haa ijaaramu manni barumsaa haa ijaaramu tokkummaan haa ijaaramu manni amantaa haa ijaaramu kana jedhaan dhaamsan dabalu kanuma ulfaadha galatoomaa isinin jedha inni. Egaa hordoftoota OBN qophiin waliin keenya raatiin turtiin obbo Hajii Abdurqaadir waliin dhimma Oromoo, dhimma Oromiyaa, dhimma biyyaa, dhimma siyaasa diinagdee fi hawaasummaa irratti mariin taasifne kanumaan goolabama. Torban immoo keessummaa biraa dhimma biraatiin qabannee dhiyaanna waan hordoftaniif ulfaadha lafa nagaa tura. Ulfaadha isinillee. Galatoomaa.